Sumayyaan akkasiin jette. Utuu dhuftee Sa'iidootiin heerumne ta'e yoona jireenya bareedaa jireenya nagaa tasgabbii jiraatta ture. Atis ufteetu asitti makamteetu na azansiiste jireenya akkasii keessa seentee na azansiiste. Siin jettee jechuudha. Ni kan biraa immoo anaa jechuudha. Anatti afaan kee hin baasiini. Anumaa tokko siin godhu. Anumaa siin godhu. Sa'iidooni osoo si fuudhuu baates kan biraa hin fuudha. Si fuudhuu yoo baatellee ati isatti heerumuu yoo baatellee kan biraallee hin fuudha waan ta'eef ati waan hin goone. Ati waan na goote tokkollee hin qabdu. Ani immoo siifi masaanuu gaariin ture. Silaa ani masaanuu gaarii kan si yaadu. Ani mana kee nama dhufe uummaxis ximbisitoon jedhin kan deemee galee. Waan ati hundumaa sirraa dhaggeeffadhee kan hin galedha. Garuu immoo Sa'iidooni abbaa manaa kooti. Ammallee abbaa manaa kooti nikaa narraa qaba. Hamma abbaa manaa kooteetti immoo waan hundumaayyuu isa ilaallata. Waan ijoolles waan koos isa hin ilaallata. Kanaafi jette amma sa'ayyuuni maaliif deemtaa maal deemtaa Gondarii hin deeminii na dhiistee ishiin jettuuf akkas jettee jechuudha. Ati kaameeraa keessanii maaliif haasoftu manatti waliin amansiistanii walitti himtanii maaliif manatti waliin galle kaameeraa hunduratti haasa'u maaliif barbaachise yoo hin dhufa ta'eesi dhufuu barbaada yoo ta'eesi na ati ofii keetii fi kabaja dura ofii kennii jette ayyuudha. Dura kabaja ofii kennii. Nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqa ta'u. Egaa viidiyoo tokkollee dalageen ture jechuudha garuu haayilaayitii masinitti miqaasila xiqqoo ishee haasee naafiinis na rakkisaa ture. Amma rafee jira. Amma akka barbaadetti sirba haasa'uu hin danda'a jechuudha. Raasamaa haasa'uus na danda'a. Jirtu mitis jirra jedha. Innaa Sumayyaanii tokko deebisaa jirti jechuudha. Waa'ee Ayyuu, waa'ee Sa'iidoo, waa'ee hiriyaas Ayyuu, waa'ee hiriyaa Ayyuu. Bunni jettanii maqaashii sintu jedhaadha noo isheen beekusi. Waan isheen Sumayyaadhaan jette sin agarre dhugaa dubbachuudhaafi kanaaf sana jechuu hin danda'u garuu akka isheen baay'ee aarte tokko irraa ilaale viidiyoo ishee irratti. Kanaafi dura of kabaji jetteen of ta'ii jetteen na jireenya akkasii jiraachuu kee immoo baay'ee nama gaddisiistaa jetteen. Kanaaf ani ammayyuu taanaanii osoon boriif taanuu dhufee sifaanan jiraadha ta'eeti baay'ee tokko si sodaadha. Maaliif ijoollee ko ani bakka dalaa godheen guddisee dalaa qanansiisee jechuudha. Qanansiiseen guddisee kanaaf waan tokko yoo sitti dubbatan iyyuu ati akkuma ammaa yeroo ammaa kana keessa namni taa'ee haasaadhaan dubbiidhaan walii galuu furmaata fiduu ati immoo utaaltee mataa namarra baata nama reebda nama kabalta waan ta'eef ijoollee koo qosuu yoo goote illee ani hin danda'u. Kanammoo namni dhale hunduu namni dahe ijoollee qabu kan hundumaa ijoolleen isaa maal isaa taatu maali namni biraa akka ija hamaadhaan ilaalu iyyuu hin barbaadu. Kanaafuu kasawama ijoolleetti iyyuu anaafati waliin gallu. Na jireenya akkasii jiraachuu keetiif yookaan immoo ifuma baastee maaliif hiikiin jettu Sumayyaa jechuudha. Sumayyaan maaliif Sa'iidoodhaan Sumayyaa hiikiin jettu kan amma rakkattu yeroonni ijoollee barbaada ijoollee Sumayyaan barbaada nanna sin deema jedhu gadi baatee boossoo fi najjeessa kilooroksii jettu maaliif hiikiin jettuuni qurxii bareechuudha. Amma Sumayyaa akkanaaf deema natti fakkaatan ammoo Ayyuu hiikii jechuufidha. Ayyuu hiikii jechuufidha. Malee nan agartu jechuufidha. Anas ijoollee sin agartu yoo hiikte malee jechuuf. Kanaaf maaliif akkas jettee isa hin gaafattu? Kana hunduma rakkachuu keerraa. Na yeroo kana keessa waqtii Ramadaana keessa jireenya akkasii jiraachuu kee inni Sa'iidoonis jireenya akkasii jiraachuusaa baay'ee nan gaddaa yeroon kun yeroo akkanatti dabarsamu hin turre. Ramadaana kana keessa
atillee kanatti dubbiidhaanii rakkinaanii innis akkanuma dubbii inni bakka kanaan akka dabarsitan baay'een gadda jettee inni kan biraa immoo viidiyoo yeroo darbeanii waa'ee ijoollee kiristinnaa kaasisuu fi ofiis kiristaanaa ka'uu sanaa san gadhiisa irratti warri kaan hin gammaddanii warri kaan immoo hin mufattanii lamaan keessanuu miira lama agarsiistanii jirtu. Warri anaaf jettanii gammadanis warri kana dhageessanii gadditanii xinnoo qabamtanitti galatoomaa itti galatoomaa iyyuu jette yaa'u dubbiinsaa ganaadha waan ta'eef galatoomaa itti ani isin hin jenne paartii lama jira isin hin jedheera viidiyoo sana irratti namni bakka lamatti wal hiree jira warri kaan gara iddoo ortodoksiitti akka deebitu warri kaan nagaan kottu jedhee gammadaa ture ilil jedhaa ture warri musliimaa immoo baay'een isaanii akkasuma hin gootu atamantaa keerratti diriin beektu yookaan qoosaan beektu warri jedhan jiru warri baay'een nahanii immoo uuzubillaa jedhanis jiru warri subhaanallaa jedhanis jiru bakka akka warra rifatanii jechuudha. Naa akka kanatti Sumayyaan jechuudha Sa'idoonii ayyuu doorsisuu malee hin dhufu. Naqne kunoo laala akka mir osoo dhaqeeratee Sumayyaa yeroo kana yeroo ishiin qofaa dhuftee deebistee viidiyoo hojjetture yeroo isaan wal arganii wal agarreerraa jedhanii lama ta'anii viidiyoodhaan as nuu bahan ture. Walis haa galanii walis galuu haa baatanii garuu wal arguun isaanii waan tokko ture. Sababni isaa ijoollee isaanii jedhanii yoo itti fufuu baatanis yoo itti fufanis osoo wal arganii jedhan akka kotti jarri lamaan Sumayyaaf Sa'idoo wal arganii jechuun amma bakka akkanuma viidiyoo maan deddeebisuudha amma ji'a meeqamee ergi addaan kaatanii jarri kuni ji'a baay'ee ta'eera osoo wal arganii ilaa garaa kutatanii jedhan waan murteeffatan isaantu murteeffatan murteen isaanii jechuudha garuu wal arganii taa'anii mari'atanii waan ta'uu qabu waan isaanii ta'uu qabu waan isaan hawwaatu namni waan isa baasutti citamti waan isa baasu kana booda kanatu na baasadhe waan ta'etti citamti kana gochuuf immoo isaan lamaanii wal arguu qabu wal arganii Sumayyaanis dhiistee isa argite Sa'idoonis dhaqee ishee argee iddoo maa wal arganitti jechuudha mee Baardaaritti wal argan Baardaar jechuudha Baardaaritti yoo wal arganii rakkoon qabu jedhee yaadaan Baardaar rakkoon qabu wal arganii osoo mari'atanii isa booda murtee isaanii murteeffatanii dhuguma dabar inni yoo walii galanii araarfatas lamaan isaanii yoo murtee tokko irra gahanis wal arguu qabuun jedhaan akkanatti viidiyoo deddeebiitoo hojjaa meeqa ta'e annaa baay'ee mallee bitaa namatti gala jechuudha waan isaanii mallee Sa'idoon nan deemadhe malee ishee bira yookaas isheen hin dhufne jettee yookaas immoo Sa'idoon deemee ishee dhabitaa yookaan achi gahee ishee hin agarree iddoo ishee garuu hin jijjiirratte yoo ta'e malee Sumayyaan ispeesifik goote viidiyoodhaan agarsiisteetti hospitaala Falag sana bukkee maqaa hospitaalii isheen hoteela bukkee sanaan qabattee hoteela beekamaan hospitaala Falag jedhamu sana bukkee jiru qabadhee jettee jirti kanaan yoo dhaqee hin argataa jedheen yaada ture garuu immoo isheenis dhufuusaa argitee dhaquusaa argitee yoo bakka jijjiirratte dhabuu danda'a achii jechuudha mataa nama dhukkubsuu garuu waa'een isaanii dhuguma baay'ee mataa nama dhukkubsaa gama lamaanitti miidhamaa jiru hundi isaanii baay'ee namni as keessatti fayyadame hin jiru hundi isaanii miidhamaa jiru hundi isaanii rakkoo keessa jiru hundi isaanii yaaddoo keessa jiru waanuma tolu waan haa godhu rabbi waan gaarii tokko nu haa dhageessisu.